Egaa jechuudha Agustii 22 baatii 8 bara 2024 oolmaa sharafa guyyaa har'a. Guyyaa guyyaan nuuf dhiyeessi waan jettaniif guyyaa guyyaan hojjechuu jalqabe jechuudha. Yeroo mata duree irra isinii kaa'u hundumti keessan mata duree irra guyyaan har'aa meeqa jedha viidiyoo keessatti mata duree irra ilaallattanii viidiyoo daawwachuu ni dandeessu waliin isin kun kan guyyaa meeqaati jettanii jechuudha. Kanaaf guyyaa guyyaan ilaallachuu ni dandeessu. Biyyoota ani isinii qabadhee dhufe Yemenii Riyaal, Egyptian Pound, Saudi Arabiyaa Riyaal, Dubai Dirham, Jordan Dinar, Turkii Rilee, Bahrain Dinar, Kuwait Dinar, Oman Riyaal, Suudin Kiroon, Canada Dollar, Australia Dollar, Pound Sterling, China Yuan, Swiss Franc, Euro, America Dollari. Kanani guyyaa har'aa isinii qabaddeef biyya keessa jirtan isinii beektu jechuudha. Hordoftoota jaallatamtootaa fi kabajamtoota maamiloota kiyyaa nagaa fi araarri jaalalli waaqayyoo lafaaf bakka gola mandara jirtan isiniif haa baay'atu. Akkasumallee obboloota koo amantaa biraa taatanii chaanaala koo hordofaa jirtan nagaan lafaaf bakka jirtan isiniif haa ta'u. Isiniin sin jaaladha sin jechuun jaaladha. Egaa warri immoo har'a gara chaanaala koo har'a reefu dhuftan laayik, sheer, sabskiraayib gochuun gara chaanaala kootti dabalamaa isiniin jedha. Warreen viidiyoo daawwattan martiin keessan laayik otoo hin godhiin bira hin darbiina. Namni baay'een daawwata garuu laayikii xiqqoo gootu isiniin kaffashiisu laayik tuqaa darba. Laayik tuqaati viidiyoo daawwadha. Egaa akkuma beekamu sharafa karaa baankii fi karaa gabaa gurraachaa kanani isiniif himu jechuudha. Egaa guyyaa har'aa sharafni karaa baankiitiin doolaarri Ameerikaa tokko 4.60 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 19.68 oolee jira. Ragaaf iskiriinii irra ilaalladhaa kuno guyyaa isaa wajjiniin iskiriinii irra ni jira. Iskeelii waliin kaa'amee jira jechuudha. Itoo bilaak maarketii irratti iskiriinii irratti guyyaa 22 baatii 8 2024 akka ingiliffaatti iskiriinii irra isinii kaahaa iskiriinshoot gootanii guyyaa har'aa waliin cheek gootanii ilaaluu dandeessu. Saantiba qannasee saantiba ol ka'ee guyyaa wajjin jira jechuudha. Kanaaf asumaan immoo gaaffii obboleettiin tokko jette hunduma isaa iskiriinii irra nuu go'ii jette. Akkuma Ameerikaa kana hunda isaa iskiriinii irra go'ettiin ulfaata obboleetti kee baay'ee ulfaata. Tokko tokkoon iskiriinii irra fidee idiitti godhee maayee tokko tokko irra iskiriinii irra kaa'u biyyoota 17 sinii fide jechuudha. Biyyoota 17 idiitti godhee iskiriinshoot gochuu baay'ee ulfaata. Kanaaf ragaaf Ameerikaa irra sinii kakkaa'a. Viidiyoon tokkoffaa irratti jedhu tokko irra sinii kaa'a jechuudha. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko karaa baankii 16.60 karaa gabaa gurraachaa 33.38. Inni itti aanu Swiss Frankidha. Swiss Frankiin tokko karaa baankii 440.40 karaa gabaa gurraachaa 440.65. Inni itti aanu China Yuan. China Yuaniin tokko 14.60 karaa gabaa gurraachaa 16.76. Inni itti aanu Pound Sterling. Pound Sterlingiin tokko karaa baankii 130.58 karaa gabaa gurraachaa 156.48. Inni itti aanu Australiyaan Dollar. Australiyaan Dollarri tokko karaa baankii 70.12 karaa gabaa gurraachaa 80.62. Inni itti aanu Kanaadaa Doolarii. Kanaadaa Doolaarri tokko karaa baankii 76.21 karaa gabaa gurraachaa 88.5. Inni itti aanu Suudiin Kiroonii. Suudiin Kirooniin tokko karaa baankii 10.20 karaa gabaa gurraachaa 11.73. Inni itti aanu Oman Riyaal. Oman Riyaalli tokko karaa baankii 270.38 karaa gabaa gurraachaa 310.93. Inni itti aanu Kuwait Dinar. Kuwait Dinarri tokko karaa baankii 327.10
Karaa gabaa gurraachaa 391 tuqaa 31 isa kaleessaarra gadi bu'ee argamee jira jechuudha. Inni itti aanu Bahrein Diinaar. Bahrein Diinaarri tokko karaa baankii 276 tuqaa 19. Karaa gabaa gurraachaa 317 tuqaa 56. Inni itti aanu Turkii Riilee. Turkii Riileen tokko karaa baankii 3.7. Karaa gabaa gurraachaa 3.52. Inni itti aanu Joordaan Diinaar. Joordaan Diinaarri tokko karaa baankii 446.83. Karaa gabaa gurraachaa 468.75. Inni itti aanu Dubaay Diraam. Dubaay Diraamni tokko karaa baankii 28.48. Karaa gabaa gurraachaa 32.53. Inni itti aanu Saudi Arabiyaa Riyaal. Saudi Arabiyaa Riyaalli tokko karaa baankii 27.74. Itiyoo Bilaak Maarketiin karaa gabaa gurraachaa 31.89. Garuu Saudi Arabiyaatti haala kanaan isiniif hin ergan. Sababiinsaa asuma asee ufaa durumaansaa haala daldalaatiin namoonni ergataa turan daldalaan akka barbaade si harkaa fuudhee akka barbaadetti si erga malee akka Itiyoo Bilaak Maarketiin jirutti siif hin ergu jechuudha. Akka Itiyoo Bilaak Maarketiitti tokkoon ishii Riyaalli tokkoon ishii 1.89. Akka tokkoon ishii Riyaalli jechuudha. Akka Itiyoo Bilaak Maarketii 31.89. Garuu gaafa warra daldalaa gaafatti immoo hammi baay'ina birrii kee hammamii siin jedhu jechuudha. Guyyaa har'a namoonni birriin keessan baay'ee ta'e 33 oolee jira. Yeroon isiniin jedhu immoo 33 tokkoo isheetu 33 miti. Fakkeenyaaf birriin ati qabdu baay'ee yoo ta'e jechuudha 5,000 6,000 ol yoo ta'e fakkeenya yoo 6,000 ta'e 6,000 baay'isu 1,000 hiruu 33 jettee kaalkuleet jala ni argatta. Akkasumallee namoonni 4,000 hanga 500 qabdan maallaqni keessan xiqqoo ta'e immoo 33.20 saantima 25 ooleera jechuudha. Yeroon isiniin jiru akkamitti hirtu sinimo fakkeenya mee 1,000 qabdu yoo ta'e 1,000 baay'isu 1,000 hiruu 33.25 jettanii argattu jechuudha. Yoo isiniin galle koomentii jalatti illee na gaafadhaa. Akkasumallee inni itti aanu Egyptian Pound. Egyptian Poundiin tokko karaa baankii 2.13. Karaa gabaa gurraachaa 2.44. Inni itti aanu Yemen Riyaali. Yemen Riyaalli tokko karaa baankii 0.41. Karaa gabaa gurraachaa 0.47. Akkasumallee gaaffii namoonni Kaatar maaf hin jiru jettan Kaatar sarchii yoo godhe kan guyyaa 5 duraa fida. Kan guyyaa har'aa 22 baatii 8,2024 hin fiduu jechuudha. Maaliif akka ta'e hin beekan barbaadeen abe jechuudha. Akkasumallee warri Beeruut jirtan immoo Beeruut warri jirtan jechuudha. Birriin keessan Ameerikaa doolaaraanidha jechuudha. Kanaaf gaaffii yoo qabaattan koomentii jalatti hanan sinii deebisu nan sinii deebisa. Iddoo koomentii jala hin agarre akka tasaa ani bira darbe immoo ifama siniin jedha garuu nan sinii deddeebisa jechuudha. Laayik, sheer, sabskiraayib gochuu hin dagatina. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'ee isin jaaladha. Baay'ee isin kabaja. Naaf eebbifamaa naa jiraadha. Baay'ee na jajjabeessaa jirtu. Galatoomaa.